Ashama kam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaan jira galata rabbii dhugaa dubbachuuf obboleessa Muktaar har'a baay'ee takka Muktaar waliin dararamaa ture garuu achi keessatti maal hubadhe beektani ani yeroo baay'ee viidiyoo namaa kan ilaalu irra caalaa koomentii namaa dubbisuuf na fayyada naani viidiyoo namaa caalaa maaliif viidiyoo nama sana feetu daqiiqaa 8 daqiiqaa 9 garuu koomentii namaa hedduudha waan ta'eef heddumminaan kan si fayyadu koomentiidha jechuudha koomentii hedduu dubbise keessaafu namni tokko maal jette beektani Muktaaritiin ajjeesii bira jirta waan ta'eef hin boqonnaa jette obboleettiin tokko obboleessa Muktaariin akkas jetti ijoollee baay'eedha ajjeesi ka jedhe gurbaa kanaatti leencaati goota kana godhi ajjeesi ka jedhe nama baay'eedha dhugaa dubbachuuf wanti akkasii tokkoffaa isinirraa hin eegamu maaliif waan sin gammachiisu hin qabu dhugaa dubbachuuf namni tokko yoo du'e nama gammachiisu ana akka mataa kiyyaatti obbolaa lama wal ajjeesu miti diinni yoo waa tokko si godhe si gubaa jechuudha kanaaf koomentii akkasii ittiin barreessina maaliif namni baay'een koomentii fayyadama koomentii kee fayyadameetu waa hedduu godha waan ta'eef koomentii akkanaa obboleessa kee kana ajjeesi nu obbaafachiisi nuti obbaafachuu barbaanna nu gubeera miidiyaa kanarraa maaliidha wanta akkasii osoo iftanii gaariidha jechuun kiyya Muktaar waan gaarii hojjeteef osoo hin taane koomentii ajjeesi jettan tokkoffaa gurbaa kana mana hidhaatti hambisuuf deemtanii waan si fayyaduu hin qabu jechuudha namni nama ajjeese hundaafuu hin jiraatu isa Muktaariin immoo abama goota waan bakka isaan jiraatanii kan isaanii nyaatanii kan isaanii dhugdanii jechuudha isin hin fayyadu waan akkasii abadan hin barreessina koomentii nama sadii moo akka margee baay'ee takka nama na ebe baqqaay nama keenya jedheetuma inni isee jechuudha okay Muktaar waan gaarii hojjetee osoo hin taane Muktaar tokkoffaa Muktaari dubartii kana waan jaalatu natti fakkaata namni durba kana baay'isee jaalatu jireenya isaa irratti baay'ee gadi bu'aata maaliif kanas utuma qabee gadhiisu deema jechuudha akkuma Saidoo kana taachuu aboon isaa Saidoon kanan qaba kana hin fuudhu kana qabee isa malee hin fuudhu akkanuma ta'uuf deema jechuudha Muktaarillee na obboleessa isaa hidhuutti nama baay'ee gaddee dhugaa rabbi caaltuun badii qabdi akka kiyyatti jechuudha maaliif jedha ani yeroo baay'ee caaltuu waan takka jedhee hin beeku caaltuun akka dubartii cimtuu taate jabduu taate wanti isin jechaa ture garuu caaltuun xiqqoo eessatti badii qabaatte silkii cufachuu balleessite tokkoffaa silkii cufachuu balleessite lammaffaa immoo horii makanayyuu seeraan oofuu iiftee akkanumatti nama sanarraa oofachuu badii guddaadha laannoo maaliif ani mataan kee duraan baga ooffatte horii isheetti jedheemi garuu nama itti laate sanarratti miidhaa fidaa jecha garuu tommu seera fudhattee deemtee horii ishee ooffatte okay waan gaarii ture amma caaltuun horii ofiillee fudhattee gurgurattee jireenya ofii jiraatti hirriba ofii gaarii raftee obboleessi garuu manayyaa keessatti dararamaa jechuudha kanaaf waan kun erguma gootee kaateeyyuu silkii cufachuu hin qabdu jechuudha amma obboleessi faarra maalidha caaltu silkii cufattee jirta silkii baqa jechuun cufachuu hin qabdu obboleessi mana hidhaa jira isheen horii gurgurattee silkii cufattee taa'u jechuun hin ulfaata walumaa galatti Muktaariin of keessaa baasanii waa'ee Muktaar dhiisaniitu obboleessa sanafa akkaataatti mana hidhaa sanaati bo'otoo yaadanii horii sanafa ta'u deebisaniituma hirachuu yaadanii gaariidha maaliif namoonni tokko maal sitti fakkaata amma akka biyya keenya keessatti akka biyya Arabaa kana jirrutti wanta akkasiin jiru qabeenyi dubartii kanuma dubartiiti inda'um dhiirri itti dabalee kennaafi gaafuma nikaarraa buusullee baay'een keessan ni beektanii guddisa ijoollee waa tokko jedhee aganii kaasheerraa buusutti hin kennaafi jechuudha gaafuma nikaarraa buusayyuu ijoollee yoo irraa fudhate malee hin kennaafi jechuudha garuu biyya keenya akkasumatti fakkeenyaaf yoo lukkuu waliin horatte lukkuu sana maqaan qixxee waan yookaas immoo waliin taanaan qixxuma bishaan foonii naa hiriyyatti anniitiin akkasuma lamatti rattaa jechuudha biyya keenya asii galee waan akkasiin jiru kanaaf caaltuun badii qabdi dhugaa rabbi oofachuu zim jettee obboleessa Muktaaritti balaa fiddee jechuudha maaliif seeraan oofachuu didde seera itti fiddee horiin kiyya akkasii maatii kiyyannaa kennee Muktaar keessaa hin qabu yoo tarii ani ittiin gaafatamu obboleessi nu dogoggora guddaa godhate malee yeroo isheen ooffattu sana seeraan itti waamee lakki horiin akkasii booddee na gaafachiisuu danda'a waan ta'eef seeraan akkasitti jedhee ragaa bira kaawwatee oofsisuu qaba ture jechuudha dhugaa rabbi baay'ee takka dogoggoran obboleessi Muktaarillee dogoggore caaltuun illee dogoggorte maaliif osoo namni jiraate guyyaa sana ragaa wayii jiraate akkaataa kamiin caaltuun akka ooffatte maaliif akka ooffatte waan gaarii ture kanas ta'e sana rabbi obboleessa Muktaar mana hidhaati haa baasu gin Muktaar badii guddaa qaba dhugaa rabbi badii guddaa baqa obboleessa ofii mana hidhaa keessatti dararuu jechuun baay'ee takka ulfaata
immoo Muktaari jechuun nama beekaadha jedheetuma yaada. Gin namni yoo aare waa hedduu godha waan ta'eef amma Muktaar miira keessa ga'ee obboleessa ofii akkanaa godhu iyyuu malee amma ta'u obboleessuudha achi keessatti manidhaa sana keessatti obboleessa agartanii jirtanii nama fooni mallee annuma isaa mee ilaalamee fooni mallee ofirraan qabu dhugaa rabbi maaliif innoo hojii agartanii abbaa ijoolleeti baay'ee ulfaata. Kanuma keessaa Muktaar hanfiyyuu haa ta'u malee magaala jiraata Muktaar. Namni magaala jiraatu yeroo baay'ee humna baasu yaadumaan miidiyaa kana waa tokko yoo fayyadamu malee humna baasiin qaba akka warra baadiyyaa miti. Dhugaa rabbi. Kanaaf obboleessa ofii ijoollee ofii guddifachaa jiru dararamee siqaayee ofii argee inni immoo hiisisee har'ammoo obboleessumti inni irratti qaayyuu nuu baasi inde obboleessa keenya nuu baasi jechuun wanti horii kee deemii barbaadadhu niitii keera deemii barbaadadhu jedhee bara. Dhugaa isaati. Deemee caaltu bakka barbaadetti qabsiifachuu qaba malee obboleessi qabamuyyuu hin qabu. Bakka. Inda'u obboleessi suni caaltu oofate jechuuyyuu hiise hin beeku bakka. Horii kee oofatte ati manaa kee deemte. Bakka. Deemee caaltuu sana barbaade fedhu qabsiifate fedhu hiisifate fedhu nyaate dantaa isaaniiti isaantu jaarsaaf jaarti. Garuu wanti nama aarsu obboleessa sana bicha an dhugaa rabbi obboleessa irra xiqqaan kun har'a yeroo irra xiqqaa isaa ta'e Muktaaritti marga kutee abeet jedhee obboleessa kiyya naa baasi obboleessi kiyya mana yaakeetti hin tortoriin ijoollee ofii haa guddifatu yeroo inni ijoo garuu Muktaar mataa jabaata bakka mataa jabaata bakka jechuun ani horii kana waanuma dhugaa rabbi yoo ta'u baate bakka walitti duranne horii kana binna Muktaariif horichi matamee qabee viidiyoo sanatti deebi'ee lakkaa dhugaa rabbi gurbaan sun achi keessatti du'urra ijoollee ofii galee haa guddifatu horii sana Muktaariif bituu keenya bakka maal goonare caaltuun asin baatu Muktaarri gurbaa gadi dhiisu akkam goonare asteenya gubannaare an dhugaa rabbi baay'ee takka aramaaniif jechuun seenaa isaanii yoo ilaaltanii baay'ee nama aarsa. Kanaaf maal isiniin jechuu barbaada walumaa galatti obboleessi Muktaar kun dhiiga ijoollummaa qaba waan ta'eef ijoollee waan ta'eef koomentii keessan dubbisee borga nama yoo Muktaarii waa tokko ga'e isinuma dhiiga boofta isinii galee kanaaf koomentii dibbin god lib god maalii god nu gubeera obbaafachuu barbaanna jettanii waan akkasiin barreessida koomentii badaa fokkata dhugaa rabbi isiniin jedha. Obboleessa kee lib godhi jechuun ati koo obboleessa kee qabeenya kee lib goota dee lib siyaa godhu dhugaa rabbi na aarsite miti abbaan koomentiitti lib jedhii ati too deemtu maa inni obboleessatti gorsitu deemii lib godhi maalii godhi maal jechuudha maal obboleessa ofii lib gochuun seeraan hin baasa yoo baasuu baate isallee hiisisa bakka kanu innillee mana hi'aa qiyaata akkuma obboleessi jee yoo obboleessa kiyyanaa baasuu baatte sillee mana hi'aa si dabalaa bakka. Kun seera dhugaa yoo Muktaar baasuu dide Muktaariin illee badii qaba akkas jedhanii ragaa irratti bahanii hiisisu obboleessa isaa waliin haa ta'u malee mucaa xiqqaa ganaa sabiyyi ol deemaa jiru wanjalatti hin oofina immoo obbolaa lama walitti hin qarina dhugaa rabbi ani warruma koomentii tokko itti yaada barreessa mee koomentii obboleessi Muktaar viidiyoo gadhiise har'a jala deemaa laala lib god bilib god koomentii akkasii abadaan ittiin barreessina dhugaa rabbi koomentii fokkata waa'ee lubbuu irratti hin qoosina hin qoofamu lubbuun ikkoomaa jechuudha.